baasaa qaamaa. Gadi baasaa. Eh? Deemaatii gadi baasaa. Maal godhuun miseenjara walii ergitan tiiktookii kanarra deemisa bosa gad deemaa feesbuukii irra gad lakkisaa. Maal ta'a haadha faatee waan eenyu hin taateef deemaa telegiraama irra gad lakkisaa. Tan eenyu ta'a haadha faatee waan eenyu hin taateef eenyu. Ana jechuun nama of danda'ee ofii kiyyaa dhaabatee ofii kiyyaa bahee ofii kiyyaa galuudha bakka. Nama eenyuun irratti hirkattummaa hin barbaanne. Nama eenyuun irraayyuu waa hin barbaanne jechuudha. Du'ee hillim jedha malee lubbuun tiyya asiin gadi na seenti laadii gasseena malee nama harka isinitti hin kennanne amma isaan. An nama harka isinitti kennatu miti. Du'ee yoo lubbuun tiyya riq jetteeti lubbuun tiyya hillimmi jettee laal duuti anaaf kabajaadha laal. Sa'a ammaa kana yoo hillim jedhe ani jechuun namni du'atti gammadu jira an du'atti nama gammadu. Nama bagan ta'e baga du'e jedhee itti gammadu osoo silaa sa'aatii san baga du'e jedhanii waan danda'anii galata galfatan taate jechuudha. Nama itti gammadu jechuudha. Kabajaadhaan ija teessan afoo galuunuyyuu anaaf waan guddaadha. Isiniin galee nama ammallee isinitti harka laadha'u miti. Harka isinitti hin laadhu ani. Ol na garagalchitanii gad na garagalchitanii ani du'eetiin lubbuun tiyya hillim jetti malee ani miti isinii hoolota. Hoolota jechuudha argitanii hoolota gandaan wal cirattu. Gaafa irraa muran san akkatti dhakaa baatirii daakanii itti facaasan. Naaf isii warra dhakaa baatirii nu naqan sana killee wajjin. Killee wajji killee nu cabsanii dhakaa baatirii wajjin akka nu facaasanii daabboon teenya kuula ijaa fakkaatti. Daabboon tiyyaaf daabboon haadha faatee wal fakkaatti. Kuula qabdi jechuudha. Killeetti cabsaa killeetti cabsaa killeetti cabsaa jaaniiti. Killee cabsanii gisee nurraa muran nu naqanii killee sanii hojii dhakaa batirii daakanii nu naqan. Daabboo teessan akka daabboo teessanii tanaaf daabboon tiyyaa daabboon haadha faatee. I'm sorry. Daabboon teessan daabboo qooshaa daqiiqaa fakkaatti. Kuula hin qabdu keessa. Daabboo jechuun ta kuula qabdu takka tiyyaaf takka haadha faatee tana. Si mudatu homa ilma namaa kamuu mudatee darbeedha. Si qofaa fi musiibaan kopha qophooftu hin jiru. Yoo jaalalallee nama jaalatanii nama jaalatan saniin yookiin wal dhabanii nama sannee dhabanii miidhamullee yoo taate, yoo duniyaallee dhabuu taate, yoo lubbuu namaallee dhabuu taate, homa kamiin yoo taate, musiibaan addunyaa kanarratti nama mudattu kamuu si qofaaf kophatti yookiin haadha faaxee qofaaf jedhamee musiibaan rabbiin qopheessu hin jiru. Wama ilma namaa kaleessallee mudataa ture, har'allee mudataa jiru, borullee mudatudha. Si garuu dhugaa dubbatuuf hundi keenya, wallaahi hundi keenya, dubartii jabduu, dubartii xankaarraa laalimee duuba deebi'aa haadha faaxee waggaa 5, waggaa 6 dura Kuweetiin mana madaamii daladdurraa kaatee har'a sadarkaa miidiyaa irratti hordoftoota miiliyoona 1 horatu jechuun sanuu uummata Oromoo nama keenya kana kan ol nama guddisuu osoo hin taane adada ati ol guddattuun mataa keessa gadhayaa uf duuba nama deebisu. Ganamaa galgala ajandaa bocaa namaa kennaa nama sakaalu hawaasa kana keessaa baatee dubartii taate mana madaamii irraa kaatee haga har'aatitti sadarkaa hordoftoota miiliyoona 1 horatuu gahuun kan kee waan salphaadhaa miti. Kanaaf akkasuma akkuma ati ol guddattuu fi mul'anni kan kee mul'ataa deemu kanaan gufuun sitti baay'attullee, musiibaan sitti baay'attullee, namni sitti dhiyaatullee, gariin beekamtii kan kee kana barbaaduu danda'a, gariin horii wayii si harka argee ta'uu danda'a. Sii galee gariin ammoo yeroodhaaf si mul'atuuf ta'uu danda'a. Waa hedduutu jira as keessatti jechuudha. Kana hunda isaa ati hubattee waa hunda keessatti sabrii godhattee deemuu qabda malee miira abdii murattee poostii akka dheengadda goote san nullee sirraa dheenu, faamiliin keellee sirraa eegu, rabbillee waan akkasiisan hin hayyamu. Amantiin keenya islaamaallee musiibaan feetee yoo dhufte namni kamuu lubbuu balleessaa hin jedhu. Anamma dhugaa dubbatuuf natti dhaga'ame. Maaliif nama miidhaa kan kee barbaadu miti. Dheengadda gaafa hatta wal dhabne sanillee jecha takkitti hamaa afaan kiyyaan baan. Akka ati miidhamtu waan hin barbaanneef, akka ati cabdu waan hin barbaanneef. Sii galee jecha wayiitiin dubbadhee jecha saniin hamilee kee cabsuu akka ati duuba deebitu waan hin barbaanneef. Maaliif namni wal dhaban ni araarama hanganu. Kanaaf kufaatii kan kee, miidhama kan kee namni sii gammadu hin jiru. Garuu wanti takkittiin miidiyaa kanarra namni jiraatu kamuu waan private dhuunfaa waan jedhamu jira. Namni ati jaalattu, namni sii wali dhiyaatu jireenyi dhuunfaa keetii kee qofa ta'uu qaba. Sii galee waliin toltus wal dhabdus simaa fi nama san qofa. Malee wanti kanaa kun adaduma babal'atuun adaduma babal'atuun jidduu isaa qaawwi seenaa deema. Alaa kulli haalittu amma haasaa hin dheeressu, haadha faaxee ati bakki irraa kaatellee bakki har'a geettellee level guddaa irra jirta. Bu'aa bayii jireenyaa hedduu dabartee as geettee jirta. Ka kana booda dhugaa dubbatuuf salphaadha siin jedha. Obsa qabaadhu waa hunda keessatti. Caalee miidhameera. Obboleessi Dhugaa dubbachuu fi nama akkasii jaalannuuf hin qabnu hangafa kooti. Iddoo guddaa qabaa fi iddoo guddaan isii eega. Hamileen argadhu caaluu osoo isin argattee natti tola. Kana waan ta'eef obboleettii koo hayzoo amshir siin jedha. Waallee qabaadhee waallee sii godhuu baadhu iddoo gaarii akka itti geettuu fi namoota hamilee kee tuquudhaaf yookaan si qeeqanii asirratti miidiyaa kanarratti hafarsanii waa hundaa argaa jirra. Silkii irraa gadi hin bu'an waan biraa miidiyaa kanarraa wannan godhu tokko hin jiru. An sima eeguu fi halkanii guyyaa miidiyaa jalaa guyyaa tokko galee hin beeku. Dhugaa dubbachuu daqiiqaa tokkoof bilbila kiisii kaadhee hin beeku. An amantanii amanuu baattanii jechuudha. Maafi nama si qeequu fi nama si jaalatullee kasi faarseetu si qeequu baay'eedha. Hunda isaa hin beekta. Amshir siin jedha. Hin beekta. Hundee irraa baate illee hin beekta. Waa hunda akkanatti wanni haasofnu hin jiru. Kan nu beeku nu beeka. Oromoon ammoo baay'ee si jaalatanii dhugaa dubbachuu fi namni baay'een baay'ee si jaalata argaa turre. Biyaans 100% keessaa namni si qeequ 15% hin ga'u. Dhugaa ammallee Rabbi jaalala namaa kabajaa namaa Rabbi sii haa kennu. Namni guyyaa takka mana kan kee ol seenee jedhu ati hiyyeessa, ati dadhabaadha, ati wallaalaadha jettee guyyaa tokkoon hin jenne bira dhaabattee haadha miskiinaa, abbaa miskiinaa nyaachiftee obaaftee. Shamarri maal gootee achi jala teettee walla bakka jalaan deemtu wanni haaraan haadha faata irra hin jiru, wanni haaraan shamara biraa bira hin jiru, homa isirra jiru sirra illee jira. Akkuma ebaluun dogongortee warri naannoo sanii baga dogongorte baga itti cabsite goota tiyya jedhee hamilee isii ta'eeti nama san bira dabarse teellee akkasuma taate. Kanaaf yeroo tokko tokko wayita waa dubbannullee wayita waa finnullee itti yaadnee osoo finne bareeda. Ati ammoo ani akka namaatitti yeroo baay'eellee si qeeqa, bakka itti ammoo si jajee si faarsullee qaba, bakka itti ammoo bakka kana sirrii miti jedhu qaba. Akka dubartii si komandoo ta miidiyaa tanarraa qabnutitti jabduun nu qabnu si. Nama omadaatee dhiira caala ofitti amanamummaadhaan waan dubbachuu qabu dubbatu, nama of duuba deebi'ee waan dubbate sanitti hin qaanfanne namni nu qabnu si. Fammasteef yookaan beekamteef namni si jala deemeefi miti. An gilsima kana nama hima. Aslii birallee taa'ee wanni inni isaan jedhu kana. Waan ati hin qabne sirra hin qabu. Akka namaatitti namni qabnu namni ejjannoo qabu si. Shamarran qabnu keessaa jechaadha. Kanaaf yooma ta'eyyuu osoo dogongorummaan akkasiituu kan uumamu ta'u ati asirratti booyuun, ati asirra dhuftee mataa cabdee mataa nullee cabsuun gadi jechuun imimmaan kee arguun nuu sirrii miti. Bakka hin feenu waan akkana. Jabaattee qomadaattee onnee tee sibiila gootee abbaa waan. Maali beektanii isin wanni isin beekuu qabdan yoo jiraate ani wallaahi osuma wannummaan akkasiitu iyyuu wannummaan akkasuu kan nama bira jiraatee wanni akkasii karaa godhu taate ani iddoo gaafa namni kun waan akkanaa kana ni godhaa waan akkanaati gaafa namni naan jedhu jiraate ani itti cimee isa dura dursee jechuudha nama san dura dursee nama waan san godhu dursee jechuudha dursee nama waan san godhu. Ammallee tareebeeni usuu ta'eeyyuu nama ittuuyyuu hin qaanfanne yookaan ammoo nama wanni kun uf duuba deebi'ee nan cabsine. Nama wanni kun uf duuba deebi'ee nan cabsine. Anis kana durallee isin hin jedhe bar namni gaafni an cabu yoo jiraate yookaan ammoo gaafni an asirraa qaanfadhu yoo jiraate gaafa amantii namaatii fi kutaa namaa diqqeesse qofa. Jibba kutaa namaatiif amantii namaatii qabu gaafa agarsiise qofa. Bakka gaafa kiiloo dhabe qofa qaba. Guyyaa sani malee ani wanni taraan akkana akkanaa tuni asirraa hin baddi si balleessina maali bar waan akkas akkasii sun hin jiru. Ammallee adaduma diinni kiyya baay'atuun jabinni kiyya baay'ataa deema. Yoo ka qara asirratti of gatee iyyuu waa balleessu iyyuu ani wanni asirra na mudatu hundi wanni asirratti an ta'u hundi anaaf barumsa guddaa naa ta'aa deemaa jira. Barumsa guddaa naa ta'uuf deemaa jira. Gara fuulduraatiif durallee numan beeka. Ulfaadha isin jechuun barbaada. Murtee welcome. Murtee san dura kan dhufe Sultaan. Sultaan dubbadhu.